أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keessatti akkaan jaalatamu, hojii tee keessatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, iimaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaare. Qophii gorsa waliigalaa. Abbummaan fedhe ture. Abbummaan fedhe anbiyaa Rabbi irraa kaasee akka isaan turan rahmata Rabbii kajeelaa sodaachaadhaa turan. Nuti maal gaafata? Dilii teenya ofirraa sodaachaadhaa rahmata Rabbii kajeelaati jiraachuu ka qabu gabrichi duuba. Akki jaan gabrichi yoggaa du'aa gama Rabbiichi deebi'e, yoo Rabbi waan isa beeksise taate, rahmata Rabbii kajeeluu irra guddisuu qabaa jaan yeroo san. Laa yamuutanna ahadukum illaa wa huwa yuhsinu dhanna billaah, akkan duune tokkoon keessan zannii bareedduudhan malee fuula Rabbii akkan deebi'e jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoo Rabbi nama beeksise, yeroo ruuhiin gama Rabbiitti deebite, rahmata Rabbii kajeelaa irra guddisuun gaarii, akka sheyxanni garaa nama murachiifne duuba. Rahmata duniyaa gubbaa yoggaa jiru, bayna alkhawfi warrajaa, dilii sodaachaadha, rahmata Rabbiitis kajeelaati ilmi namaa jiraachuu qaba. Adeemsi kanaa tahuu akka hin qabne, ilmi namaa dilii dalagaadha, ghafuurun rahiim je'ee rahmata qofa kajeeluu dogoggora. Dilii keessa dhugaan silaa Rabbi zannii tole, towbatee rahmata isaa kajeela malee balleeyseetii miti. Kuni dogoggora, ilmi namaa irraa deebi'uudha barbaachisa duuba. Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah fi sha'ni almutamaadiina fi dhunuubi ittikaalan alaa rahmatillah. Ibnu Qayyim akka jedhe rahimahullah, warra rahmata Rabbii kajeelu kammoo ma'asiyaa dalagu, ma'asiyaa adda hin dhaabne. Wa haadhaa darbun min annaas qad ta'allaqa binusuusi rajaa. Daliila tokko tokko ka waa'ee rahmata Rabbii kajeeluu keessa dhufe kanatti harka maratee, namtichi kun kanaan areera fitti qabee akkana uf godheeya. Kanaafuu wanni kanaa hedduu jira. Maali wanni barbaachisu? Wabiljumla husnu zanni innamaa yakuunu ma'a in'iqdaadi asbaabi najaat. Zannii toluun waan najaa nama baasu dalaganiiti. Tarju najaata walam tasluk maslakahaa fa inna safiinata laa tamshii ala alyabasi. Najaa bahuu kajeelta, karaa itti najaa bahanuun seenne duuba. Najaa bahuu feeta, karaa itti najaa bahanuun seenne, safiinaa hashawaa keessa, cirracha keessa oofuu feetaaya. Safiinuma bishaan irra deemtu san barahaa keessa, cirracha keessa oofuu feetaaya. Idan ummata keenya, haalli kun akka nama hin dayne, rahmanni Rabbii bal'aa jechuun tawbaa wajjiini malee, tawbaa dhiisanii rahmanni Rabbii bal'aa jechuun rakkisaa akka tahe, dogoggora ma'asiyaa maal jedhaniin tawbaa keessan nama dhufu akka tahe beekuu barbaachisa duuba. Ta biroo ammas torbaffaan maali? Al-ightiraaru bi'imhaalillaahi lilmusii'iin. Dogoggorri tawbaa keessan nama dhufu ka biroo ammas qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra dogoggore kanaa qaba qabe, warra ma'asiyaa dalagee qaba qabe, warra badii dalagu baylama kenneef kana kanaan dogoggoruu jedhan. Yoo diliin waa nama goote, jara kana maan fixin Rabbiin? Yoo isa dilaawanii fixan, dila kana maan gatin? Dila kana maan azzabin? Dila kana hunoo duniyaa nagaa qaban, nagaan horanii, nagaan ilmaan qabanii, nagaan nyaatan. Laa yaghurrannaka taqallubu alladhiina kafaruu fil bilaad, mataa'un qaliilun thumma ma'waahum jahannamu wa bi'sal mihaad. Rabbiin Nabi Muhammadin akka jedhe sallallahu alaihi wasallam, akka sin dayne warri na dide kun, warri qaalii kiyya dide, warri ajaja kiyya dide, akka fedhetti bitaa mirga bobba'ee nagayaan galee badhaadha sa'aanamaa quufa gabbina keessa jiraachuun kun akka sin dayneya. Jiruun duniyaa jiruu xiqqoodhaaya, jiruu xiqqoodha, ibiddatti galuu taa'an jedhe Rabbiin dur. Law kaanat ad-dunyaa tazinu inda Allahi janaaha ba'uuda. Nabiin akka jedhe sallallahu alaihi wasallam, odoo duniyaan gofla bookee mazzantee Rabbi biratti, silaa dhugaatii bishaanii takka Rabbiin kaafiran obaasuu jedhe duuba. Duniyaan humaatii miti duuba. Rabbiin duniyaa ni kenna liman yuhibbu wa man laa yuhibbu. Nama jaalatuu fi kan jaalanneef ni kenna, tun sunnaa Rabbiiti duuba. Tun sunnaa Rabbiiti. Rahmata Rabbiiti duniyaa tana gubbatti namuu ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum minal kitaab namuu qooda Rabbi isaa qoode ni argata. Rabbiin akka namaatiimi. Rabbiin obsaadha subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa yoo nama tokko wal dhabe boru dalagarraa ari'a, boru damoo isaa irraa murata, boru rakkoo agabuu itti galcha, boru mana manarraa gad baasa duuba. Rabbiin akkanaamii duuba. Harreen haga kutte jennaan ufittuu gabaabsitee jedhan sani ta Rabbii dubbiin akkana duuba. Dubbiin Rabbii akkana deemti duuba. Izan kana laallee ummanni Islaamaa nama ma'asiyan bobba'ee ka nagayaan bobba'ee galu ka fayyaa qabu laallee ma'asiyaan humaa naman gootu jechutti fudhachuun dogoggora tawbaa keessatti taheeya. Kanaaf namni muslimaa tokko akkana ta'uu isa hin barbaachisu. Namni kana yaadu nama gowwaa, wallaalaa, sunnaa Rabbii hin beeyne, sunnaa Rabbii irraa waan isiin taate hin beeyne. Sunnaan Rabbii subhaanahu wa ta'aala waa duniyaa tanarratti ilma namaa adda qoodee mana manuma hulaa asiin seenan asii kan asiin seenan hulaa adda qoodee asitti tokko agabsee tokko nyaachisuudhaa miti. Inna rahmatii wasi'at kulla shay, rahmani Rabbii ka qilleensaa ka oksijiinaa ka fudhannu kun namuu wal qixa duuba kanatti duuba. Ammoo mataa'un qaliilun tun duuba. Tun jiruu hoodeedha. Ilmi namaa irraa gaafatamuu ta'a duuba. Abbaaf azaaba qalbiiti. Liyu'azzibahum bihaa fil hayaati dunyaa. Akkaatumaan inni irra luqqa'u sun duniyaatti waan isa azzabu ta'ee akhirat duniyuma tana mana hidhaa godhee akhirallee mana hidhaa godhe Rabbi subhaanahu hidhaa qalbiidhaa duuba. Ta'aba qalbiidhaa, cinqii qalbii, hiraar qalbiidhaa duuba. Kanaaf yoo Rabbiin qaba nama tokko gabrootaaf qaba qabe, qaba Rabbiin gabrootaa qabe san akka waan Rabbiin namticha kana dhiisetti fudhatanii gamana laaluun gaariidhaa miti jedhan duuba. Akkuma kana ammallee dogoggorri jiru namoota tokko tokko ka kheyrii dalagu, kama waan kheyrii dalagu ka dogoggora fide, dubartii satrii qabdu, ta hijaaba qabdu ta dogoggora fidde, namni biroo laalee hijaabni maal namaa godha, abaluu akka dogoggorte akka deemanis dubbiin as keeysaa jechuun dogoggora duuba. Dogoggora guddaadha duuba. Eenyutu isiniin jee namni huccuu uffate hin dogoggoru? Eenyu akkana qaraayisa? Namni kootee uffate hin dogoggoru? Namni kombortaa uffate hin dogoggoru? Namni barmeexaa uffate hin dogoggoru? Namni koofiyaa uffate hin dogoggoru? Ka jallaabiyaa hin dogoggoru? Eenyu huccuudhaan nama mazzane? Shari'aa tami? Diin eenyuti? Uffata kun dogoggoruun mala, sheekni kun dogoggoruun mala, ka koofiyaan dheertuudha kun akkanuma garaami kabar akkuma kabar meeqaa sun dogoggore duuba. Idan namni koofiyaa eega dogoggore ani maasiyaan hin tawbadhu jechuudha. Warri koofiyaa ni dogoggora asitti hin dhiyaatin jechuudha. Idan warri kootaa dogoggore maaliif koota hin dhiifne duuba? Namni koota uffatuun dachii Rabbii laaqeehu koota maan dhiifne rekka isaan. Ka barmeexaatu dhuumee ganaane barmeexaa maan dhiifne rekka isaan. Hogga gama kheyrii deebi'an miknaata namaa taya. Namni tokko masgidaa yoo dogoggore nama 100f miknaata. Maal maal bar dubbiin qalbiidha bar. Akkamitti yaa fayyuma masgidatti ol deemuudhaami bar hunoon gartuu abaluu akka ta'e laa yaa ahbaabi. Dubbii dubbii dubartiin nu harkaa godhidhaa duuba. Dubbii akkanaa dhiisaa duuba. Dubbiin akkanaa sirriidhaa mi duuba. Adeemsallee mi kun duuba. Adeemsa nama aqlii qabuutii mi kun duuba. Nama hedduu kanaan sakaalamee kanaan xaxamee taa'u jira duuba. Namtichi tokko hin salaatu, maaliif hin salaanne jedhanii cinqii godhan duuba. Salaataa mi bar, inni salaataa fi salawaa ta'uu hin dhageenye bar. Namtichi isaa barraa micciiramaadha duuba. Jennaan yaa boo salaata dhiisuu kiyya kana nan laalin jee duuba. Abalu faa warra masgiidaa azaanurra anaa harka 10 irra jira jee duuba. Ka salaata 5 azaanu sanirra akkamitti masgiidatti azaanaa hogga taaziyaa dhufan nama hamatanii ani nuu jallaa beekamaadha isaanirraa waan akka qaceelaadha jee jeebatan. Duuba masgiida azaananii gandan nama hamachuun dhoorkaadha. Shari'aa Islaamatti illee dhoorkaadha, sirrii miti. Ammoo san hujjaa godhatanii jallina irratti hafuunis dogoggora ammas duuba. Izan namaa wajji walitti hin hiinu diini kun duuba. Abaluu sattaratee jallate anis maal satriin maal maanaa qabdi? Laa yaa ahbaabi. Abaluu odoo salaatu salaanni abaluu humaa godhe odoo salaatu dogoggore laa yaa habiibi akkanaami. Sun dogoggorri isaa abbaa san qabaa, Rabbi isa haa araaramu duuba. Atis tan teessuma qabdi duuba. Izan nama badii dalagee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baay'ilama isaaf godhe laalanii namni biroo abaluu maal waa tahe je'anii dilii itti fufuun gaariidhaa miti. Abaluu san waan isaa taa'u hin beeynu, kanuma kanaami waan jabduu isa afatuu taa'a. Dubbiin waa akka laaftu nu laallu kanaami. Guyyaa dubbiin jabaattu dhufa. Guyyaa dubbii amrii afaan itti wallaalanii dhufa. Osoo akkas hin taane gama Rabbii tawbaa deebi'uudha nu feesisaa jechuu duuba. Ta biroo ammas dogoggorri tawbaa keessa jiru al-ya'su wal qunuuxu min rahmatillah. Rahmata Rabbi irraa garaa murachuudha duuba. Namni tokko yoo ruuhii isaa harkaa dhabe, ijibbaate, akka reefu jaansanitti lubbuun qalawwuftee iimaan qalalaw taatee qabuu dadhabe duuba. Qabachuu dadhabe. As deebi'ee rahmata Rabbi irraa garaa murachuu hin qabu duuba. Sa'an maaltu naa siqa an tiyya tiyyuma. Bara dheengaddaatis qub tokkon dhaabbadheetuma masgiida aamiin jechaa ba'e hogga gabbayaan tiyyumatti hin deebi'e. An bakkuma tiyyatti hin deebi'e guyyaa iidaati. Baranas amma tiyya sanuma an tiyya tiyyuma. Maaltu naa siqa jedhanii rahmata Rabbi irraa garaa murachuun gaarii miti. Namni hangana yaaduu danda'e jabaadha duuba. Hanganuma yaaduu dandeenyan dubbii laaftuudha. Dawaa ofii barbaaduu qofa akka reefu jedhan sanitti duuba. Dawaan reefu Sheekh Alii Rabbi jazaa kafaluuf waa hedduu haasawe duuba. Dawaa san fi barbaaduu qofa duuba. Bakka khayriitti hin dhiyeessuu gaarii duuba. Namni kun yaa ummata keenya irra biyya namni haakima deemuu jirtanii barisin. Nuti immoo biyya haakima ogguma dhukkuban dhaqan jirra duuba. Ka uf laaluu dhaqan takkaan dhageenye duuba. Akkanuma kanaami maaliin ta'uu deema torbaan kana maaltu na dhufe baatii dabarte maaltu dhufe a'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Isin aalama namni haakima deemu jirta ka guyyuu fuula doktora dhaabbatan malakul mawti oolchaa kun. Aalama qalbii haakima geessanii masgida toofiqitiin deeman takka dhageessanii nam meeqaa dhaqaan achi qalbii reefu dhukkubsatisan nam meeqaa haakima geesse nam meeqaa dhukkubsattee beeke dhukkubsattumaa weeyyuu beeke egaa doktorri kun hin danda'u sanii hamma itti deeman kun qaamumaa fi dhiigaa fi hidda dhiigaatii fi rakkoo dhukkubaa qaamaati dawaan qalbii isa bira hin jiru. Onnee yoo wallaane malee qalbii wallaanuu hin danda'u. Kanuma kanaami. Kana takkaa dawaatti barbaannee isan gamanaan haa dheessinu ka rahmata Rabbi irraa garaa murachuun kun odoo nama mudanne namni sheeyxanaaf osoo of hin kennine anti yatiyyuma jedhanii harka sheeyxana kufuun gaariin irra wanni sheeyxana rifachiisu gabrichi yoo badii dalage gama Rabbii tawbaa deebi'uu sanii jedhan duuba. Badii yoo dogoggorri sirraa argame odoo waan san irra hin turin murannoo tee lafa keessee sharxii tawbaa lafa keessee wilii ittiin deebi'u sheenaa amma harka kan kee irraa kaaftee waan sadeen kana argamsiiftee gama Rabbi darbe siif araarama duuba. Torbaan dhufu si harkaa deebitu siif araarama duuba. Baatee dhuftu si harkaa deebitu siif araarama duuba. Tawbummaan tee dhugaa ta'uu qabdi tawbaa kijibaa ta'uu hin qabdu. Tawbaa warra dilirra taa'aa yaa Rabbi nu araarami jedhuu duuba. التائب من الذنب كمن لا ذنب له والمصر على الذنب كالمستهزئ بالله. Namni dilii irraa toobate akkuma dilii hin qabne lakkaawama. Namni dilii hafarsaadhaa yaa Rabbi na araaramu jee akka nama Rabbitti hanjamuuti jedhan duuba. Dalagu jirta, godhu jirta, ee nu haa araara, irrumaan qaarsan nu haa taasisu. Yoo jette amma ati akkana qaloo goote tasbii. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Istighfaaruka haadhaa yahtaaju ilaa istighfaar jedhe namtichi tokko masgida ol seene zamana dur zamana sahaabaa astaghfirullah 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 jee masgida ol seene astaghfirullah ju'uun oolu akka inni jee'uu Allahu alami jennaan tokko akkanuma laalee namaana istighfaarummaan kee kunuu istighfaaratti haajama jeen duuba laal istighfaarummaan kee kunuu ka kophaa istighfaara irraa ta'ani jee duuba astaghfirullummaan ta jedhamu astaghfirullah astaghfirullah Dilii hafarsaadhaa astaghfirullah astaghfirullah hin ta'u. Tawbaa jechuun ma'anan siidhaa dilii dhiisanii harka fi irraa kaasuu. Maaliif hin dalagee sheenan nama dhagayamu wilii ittiin deebi'u murannoo jettu lafa kaa'u ta Rabbiin namarraa beeku siif araarama. Siif araarama. Rahmata Rabbii rakkisuudhaami kun nu harka keenya hin jiru isaa qaba. Ni araarama hogga shartii sadeen kun guutame. Buleen baatii takka booda itti deebi'e. Akkasuma dhugumaan waywaatee tawbate ni araaramaaf duuba. Qabsoo jirra. Sheyxanaa wajji, nafsiyyaa wajji, fasaada badii dhibba meeqa wajji qabsoo jirra duuba. Talaalliin takka hin jirtu duuba. Talaallii takka hin godhannu. Zikriin reefu himan sun takka hin jirtu. Talaalliin takka hin jiru. Salaanni hin jiru. Salawaanni hin jiru. Qur'aanni hin jiru. Tasbiihni hin jiru. Biiziidha. Aboo maa masgiidaan dhufte? Biizii. Maan salaat? Biizii. Jum'aa maa hafte? Biizii. Maaltu naa gale amma odoon deemuu namni kun kheyrumarraa biizii ta'e malee waan biroo dalaguma jira jechuun naa gale duuba. Biiziin bakki inni kinaatatti nuu taate wama kheyriirraa qofa duuba. Maa bakka isin hin dhaqin biiziin ta'e. Mee nama waan firraa biizii jee tokko naa fidaa mee. To waan ofirraa. Dalagaa isarraa, waan isa laalchisurraa, haakima dhaquu ta'us, ilmoo geessuu ta'us, dalaguu ta'us, bakka dhaquu qabu ta'us, bakka buna itti dhugullee haa taatu, ta inni busy jee himate fidaame. Rabbiin beeka haqiiqaa isiidhaa. Naf fakkaatti immoo ani. Akka niin laala. Laaluuttin jira malee haqiiqaa Rabbiin beekatu. Isin ni beeytan ammoo tuma. Isin ni beeytan. Akka gaarii beeytan. Biiziin wahuma Rabbi irraa biizii taate. Masgida irraa biizii, jum'a irraa biizii, salawaata irraa biizii, taraawiha irraa biizii, hunda irraa biizii. Aalama kana keessatti gabrichi yoo kittibaatiin takka hin jiraanne, talaalliin takka hin jiraanne akkamitti jiraata? Akka qaallittiin tiruu goote, tiruun qaallittiin ni'uu hin goone jedhan ormi duba. Akka keenya ni'uu hin jirru duba sila. Qaata daaraa taane. Fafirruu ilallah. Caayaa Rabbi jalatti haa dheessinu duba. Caayaa zikrii, ka Qur'aanaa, ka salaataa, ka salawaataa, ka tasbiiha yeroo banaa arkanne hunda bakka kanatti haa dheessinu. Warra sagantaa isaanii gubbaa salaanni hin jirre, warra sagantaa isaanii gubbaa jum'aan hin jirre, warra sagantaa isaanii gubbaa soomanni hin jirre, subhaanallah, Rabbi warra san nun godhin duuba. Rabbiin nama zigaala duuba. Guyyaan kun hundi ka Rabbiiti duuba. Guyyaa nuti biiziiti taane kun guyyaa Rabbiiti. Uumee tokko keessaa dhabe. Uumee nuu kennee, fayyaa nuu kennee, guyyaa tokko nurraa dhabe. Jum'aa tokko nurraa dhabe. Jam'aa tokko nurraa dhabe. Guyyaan ka eenyuti? Yoo Rabbiin haakima irra si ciibse, dhibamtee baatii takka si ciibse, dhukkubaan qabee nama fayyaa deemuu ciisa asitti faa wayii wanni itti hajamaa kun. Daqiiqaa takka gabbee namtichi haakima seene yoo fedhe. Gaafa sana eenyu nama lakkaawa? Eenyu nama hisaaba guyyaa? Rabbiin uumee guyyaa tokkollee dhabe. Rabbi, I'm busy, I'm busy, I'm busy. Uumee hunda irraa dhabe inni. Jarrabaa ummata. Waan jedhaniin nama dhiba wallaahi. Waan Rabbiin jedhaniin nama dhiba duba. Ammallee waan jedhan nama dhiba. Fuula Rabbiitti illee waan jedhan nama dhiba duba. Salaataa fi soomanaa fi waqtiin jam'aati fi tajummaati fi tataraawihaa sagantaa teenya gubbaa jiraachuu qabdi. Rakkifneetuma rakkoo san keessa dhaqne akkamii Rabbiin bakka dhaba? Rabbiin fayyaa naa kennee, nagaya naa kennee, ilmaan naa kennee, badhaadha naa kennee, nagaan bobbaasee nu galche. Aboo ummata Islaamatti nuti akkanumatti nama nu yookiya. Akkanuma amannaami guyyaa koo kama Rabbiitiimi, rizqii fayyaan ta Rabbiitiimi, kennaan tun tama Rabbiitiimi, haa carraa hin ulle. Akkanumatti amannaami yookiya. Akkamii guyyaa tokko nurraa dhabe? Akkamii daqiiqaa 2, sa'aa 2 nurraa dhabe? Sa'aa takka Rabbiin nurraa dhabe? Sagantumarraa uudhamne waan Rabbii. Ummata keenya, akki kun hundi dogoggora tawbaa keessan nama dhufu, rahmata Rabbi irraa garaa murachuunis gaarii miti. Khalaas, insha Allah, walumaa galatti goolabuudhaaf, rahmata Rabbi irraa garaa murachuunis dogoggora tawbaa keessan nama dhufu. Ammallee tala biroo maali, nama dilirra jiru kana hin tawbatu ja'anii garaa irraa muratuunis dogoggoratuuba. Kuni warra masjidaatii fi warra da'waa nama godhuu fi warra salaatuu fi warra salawaataan laalchisa hedduu duuba. Warri Rabbi ufii rahmata godhee fi masgidas dhaqu, ka tawbate, ka kheyrii harkaa qabu, obboleessa isaa tokko ka amma dura tawbatin, ka amma dura rakkorra jiru, wili namtichi kun hin kajeelamu jedhanii garaa irraa muratuunis dogoggora duuba. Laal, nama kana odoo humallee hin gorsin, odoo humallee hin godhiniif, takkaa humaan gooneef beek, takkaa gama Rabbillee hin yaamne bar. Akkanuma kun immoo wallaahi qabriin hin qotamtuuf jedhan kana duuba. Abalu, ati qabriin siin qotamtu jedhan. Gandi keenya akkas waliin jedhan, ati moo wallaahi qabriin siin qotamtu jedhan. Qabriin nama jabaatu hamtu beeka uummanni keenya duuba. Alla qabrii isaa akkatti jabaatu, alla waan Rabbii isa godhe, dubbiin waa wanni keessa hin jirtu akkas siin jedhan duuba. Dachiin ammoo ofumaaf jabaatti, dachiin beeka, dachiin jabduu fi laaftuu qabdi duuba. Qabriin biyya teenya amma ta'a haafuma qofaan fixanii jira gamanaan. Gamanaan ammoo ganama eegaltee sa'a jahan tan finnee jira. Dachiin wal dhabduudha duuba. Gandi keenya immoo namuma kafraa tokko ka bar lafarra hin jirre, alla edaa dubbiin waa salaata keessa hin jirtu. Qabriin isaa akkuma bishaanii jedhu. La hawla wala quwwata. Yaa ahbaabi, yaa an aalama kam jirraan na dhiba bargite garii. Aalama dachii yoo jabaatte, maashaallah, namni tokko jallata yaa. Yoo biyyeen laafte, maashaallah, edaa dubbiin waa ibaadaa keessa hin jirtu. Qabriin isaa bishaanuma kan hakaafumaan qotanii bari'a. La hawla. Kunis kheyrii irraa ee kheyriidha. Ummata akka beeka. Akka beekanii malee eeganii. Kan hoogganaafi akka beekanii malee eegan, yaa ahbaabi. Tanafaa warra gowwoomu jira duuba. Dullattiin maal nun jette, ta biyya teenya guddatte. Xuulloo guddatte beeki, dullattiin Amaara duuba. Afaan Oromoo aaddee kiyya sumaan jetti duuba. Ni shakkita, dulloota keenya adda baasuu dandeessu duuba. Mucaan sii tokko ni islaamawe. Jarri kun biitee jira. Mucaa islaamawe kun sheekha ta'ee xiqqoo malee hanguma islaamawetti sheekha tokko gaa sheekha reefu sheen hime san gartee sheekha san ta'e duuba. Masgiida tokko ijaara jee ni laalla jennee dhayne. Kunoo dullattiin kiristaanaas dhaabbatte ulee qabattee. Hay mucaan kun islaama sheekha kun masgiida ijaaruu deema. Sa dubbiin keessan kun akkamii jee saahibtichi kiyya tokko mucaan kan kee kunoo islaama sheekha. Ati duuba akkami kara kara jirtanii jeeni bar. Dubbiin dhibdee bar duratti afaan Oromoo ka bulbula kana haasoyti bar. Hoggasaa dullattiin maal nuun jette dubbii ajaa'ibaa. Yaa ilmaan kiyya homaa sodaatinaa jette duuba. Guyyaa kamisaa du'eetuman halkan jum'aa qabrii bulaa waan takka sodaatinaa jette. La hawla wala quwwata illa. Maal jettaa yoo guddoo maal jette maal jette. Hin sodaatinaa. Kamisa du'eetuman jum'aa qabrii bula. Ormi keenya namni guyyaa jum'aa qabrii bule maal jedhaniin? Malaayikaan hin gaafatu hin jenne kana beekti dullattiin laa gandatti. Dullattiin kiristaanaa sun kana ganda beekti. Hin shakkinaa ilmaan keenya. Kamisa du'eetuman jum'aa qabrii bula. Hin sodaatinaa. La hawla wala. Ummata keenya wanni akkanaa gaarii miti waa. Adeemsi amantii akkanaa miti waa. Amantii manzaraa kanaan hin laalinaa ilaalcha kana manzaraa kana ofirraa baasaa duuba. Manzaruma siitiin haa laallu duuba. Ilaalchuma siitiin haa bareechinee laallu duuba. Nama tokko ka dogoggora qabu garaa irraa muratinaa duuba. Ni un gorsine maal garaa murattan namtichi ni un beeyne waan ati beeyte kana. Hin qaceelu jettanii garaa muratinaa duuba. Heddu namarraa kaa waan hafarsee hafarsee rabbiin booda isa dhaqqabe duuba. Heddu namarraa duuba. Tunilleen dogoggora namni da'awaa godhu namni waa nama qaraasisu akka namarraa garaa muranne tawbaa namarraa akka garaa muranne kajeellaan numa jirti namtichi kun hanga lubbuun irraa baatutti rahmanni rabbii ni kajeelemaaf duuba. Qeensarraa ilaa rifeensallee haa jallatu. Hanga du'ee awwaalamee garruutti rahmanni rabbii ni kajeelemaaf guyyaa tokko rabbi tawbaa deebisuun mala duuba. Garaa muratina rahmanni rabbii bal'aa rajaa bal'isaa kheyriin haa bal'atu. Tattaaffii haa goonu. Dogoggora tawbaa keessan nama dhufu kana hunda isaa haa ofirraa dhiifnu. Ammas dogoggora tawbaa keessa jirurraayi qadara hujjaa godhachuun duuba. Aboo maa akkana goota? Rabbumaan na dabarse. Aboo maan salaan? Rabbumaan na dabarse. Aboo maa badii dalayde? Rabbumaan na dabarse. Kuni dubbii hamaadha duuba. Adeemsi kun adeemsa badaadha duuba. Rabbiin hamtuutti nama ajaju duuba. Rabbiin badiin nama ajaju duuba. Rabbiin dogoggoran nama ajaju duuba. Qadara baay'ee wanni godhachuun hin ta'u. Rabbiin qadara irraa inni kan nama gaafatu. Waan an si ayyamaan dalagin irraa si gaafata malee maaliin si qaddare irraa si hin gaafatu duuba. Waan inni si dhoorke irraa maal dhoorkamin si hin jaa malee qadara irraa hin gaafatamtu ati duuba. Hujjaan kun hujjaa nama kufee silaa rabbiin akkana godhuu baate wayin akkana taa'ii. Rabbiin waa hunda ni danda'aami ee danda'a. Duuba yoo fedhe fuudhee nan qaceelchu jechuu ee waa haada si dhawee si oofa. Haada si dhawee si oofa rabbiin dalaguu waan qabu jechuudha. Laal hanga ee si garsiise mandi ee si dhageesse hangana mana si ijaara hangana irra jeen jedhu. Rooba didichu ni dhageesse filiqii ni garta hangana rabbiin mana si ijaara yoo bakka dheeysan jalaa seenuu baate. Rooba qadara godhee dheeysuu qadara godhe duuba. Dhukkuba qadara godhee dawaa barbaadachuu qadara godhe duuba. Beela qadara godhee nyaatuu qadara godhe duuba. Hunda wal bira fide qadaruma qadaraan deebifne duuba. Kana okalaami. Na'am nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jee Umar duuba. Umar gaaf tokko duula ka deemu biyya Shaamitti kureelan bu'ee biyyan seenin jedhaniini. Ni deebi'e eega marii dheertuu godhe. Aboo qadara rabbii dheessitaayii jeen tokko. Ee nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi jeen duuba. Qadaruma rabbirraayi gama qadara rabbii dheessina. Dheessunis qadara kunis qadara rabbiiti duuba. Hogga duniyaa deebine kana akkas taate gaa duniyaa rabbi sii qaddare maa mana galteen teenya rizqiin sii dhuftu. Qaddaree moo hin qaddarre rizqii? Hin qaddarre? Taa'i haa mana usii haa rizqiin manuma sii dhuftu. Egaa amanatuma amanan qadara qajeelanii ibaadaa qofattiifi amanan gara juttu ni amananii ol deebii taa'i aboo maal hin dalaydu maal goona duraan qaddaree ni fidasanii ahaa akkas godhaamee haa goonu haa kotta walii taanee haa dalagaa irraa oolu boru torbaanuma tokko taraawiin wajji salaata masgiida dhiisa dalagaa qaddaree rabbiini isin ari'uus hin danda'an qaddaree haa kotta gaa haa seennu eenyu tole jaa eessa jira safaatan akkanaa hogga salaataa yoo duuba hogga sanni qaddaree akkana dubbiin namaa wal diidi duuba akkana wal diidi hojjaa kijibaati malee dhugaadhaa miti rabbiin dabarsee sun dhugaami kijiba. Ufumarra namticha afaan keessa dhawee deebisuufi duuba. Qadara hujjaa godhatanii ibaadaa Rabbii dhiisunis dogoggora. Tawbatul kazzaabiin jedhaniin ammas. Dogoggorri tokko tawbatul kazzaabiin, tawbaa warra kijibuu jedhaniin duuba. Tawbaa yeroodhaa, tawbaa maslahaadhaa, tawbaa bu'aadhaa, tawbaa guyyaa iidaa, tawbaan akkanaa tawbatul kazzaabiin jedhaniin. Tun dogoggora duuba. Ma'siyaa teetii deebi'uuf yeruma eeggatta ati duuba. Ammoo maslahaa irraa si qabe. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha jeen jee. Salaata saffaa dhabuun Rabbi dhabuudha. Salaata saffaa dhabuun maqaa uf balleessuudha. Salaata manaa dhabuun qabrii dhabuudha jeen jee. Dubbii kana beektaa? Mana salaatuu dhiisuun akkam nama goota? Qabrii nama balleessiti. Bakka walgahii hogga dhufan salaatuu dhiisuu yoo maqaa nama balleessiti. Abbaan baluun salaanne jedhan. Lafumaa kaatee wudu'attee Allahu Akbar jechuu qabda. Intala eenyutti heerumsiifta? Eenyurraa fuuta yoon salaanne? Salaata saffaa jedhaniin. Salaata saffaa kana yoo dhabde ka bakka namni jiruu kana maqaa si bada. Allahu Akbar. Salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeen jetta gaafa Sayyid Abbeetii san. Gaafa Sayyid Abbeetii namni salaanne hin jiraatu jennaan raada kafala namni hin salaanne jee abbaan lafaa hundi ganda cinqinaan salaata raadaa sodaa garaadaa qiblaan saaqata jeeni barkara bookee kana. Salaanni kanaa tawbatul kazzaabiin jedhaniin duuba. Ta baatiidhaan was murtooytu baatii soomanaa guyyaa iidaa tun hin taatu duuba. Tuni tawbatul kazzaabiin. Tawbaan tawbuma dhugaa jala muranii jala sararanii gama Rabbii tawbaa deebi'u. Tun dogoggora tawbaa keessa dhufe ilmi namaa qaceellotti irraa tawbachuu qabu. Walumaa galatti egaa waaniin har'aaf jee hafarsee izaaba irraa hafarsee asumatti isin irraa dhaaba. Inshaa Allah Rabbi warra haqa dhagayee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra soomanni isaanii qeebalame Rabbi nu haa godhu. Ummata keenya hiree bareedduudha, jirjiirama bareedaa, jirjiirama bu'uraa soomana kana keessatti jirjiirama bu'uraa Rabbi nu haa fidu duuba. Waswaasaa fi sodaa fi shakkii ma'asiyatiin deebi'a jedhan hunda Rabbi nurraa haa hambisu duuba. Rabbi dallawa nutti haa jaaru ummata keenya. Rabbi dallawa isinitti haa jaaru duuba. Rabbi ilmaan kanatti dallawa isinii haa jaaru duuba. Iimaana kana Rabbi dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Kheyrii tana Rabbiin dallawa itti isinii haa jaaru duuba. Hamtuu namni tokko tokkoon aqlii qabu maatii isarra sodaatee, ilmaanirra sodaatee, iimaana isarra sodaatee rakkachaa jiru tana Rabbi jalaa isin haa baasu duuba. Hawaasa wal qabatee Rabbi qabatee hamtuu jalaa bahe Rabbi nu haa godhu. Karaan furmaataa tokko karuma mataa walii qabachuu kana, wal jala dheeysuudha kana, asirra wal gargaarree, khayrii tanarra wal gargaarree, caayaa kana jala dheeysinee hamtuu jalaa warra bahe Rabbi nu haa godhu. Rabbi dallawa ufii Rabbi isinitti haa jaaru duuba. Hamtuu duniyaa akhiraa sodaatan hundarraa Rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Dallawa ufii walumaanuu Rabbi nutti haa jaaru. Warra khayriin irraa qeebalamte Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Rahmata keetiin olaantummaa diini nuuf taasisi harjooma keetiin al-islaamu a'laa. Diin islaamaa arganne waan caalaa fadli rabbal a'laa. Beeyta rakkoo keenya dhibdee keessoo keenya nu si biraan geenya. Nasrii diinii si kadhataa teenya yoomuu si kajeella. Diin islaamaa arganne waan caalaa fadli rabbal a'laa. Yaa malikin naasi hamtuu nurraa kaasi ifatti ol nu baasi situ beeka hunda akkaataasi sharrii gubbaaf jalaa. Diin islaamaa arganne waan caalaa fadli rabbal a'laa. Gubaa keessoo keenya beeyta Rabbii keenya ukkaamamnee teenya hin dubbannu lugama afaan keenya qabee nu cancalaa. Diin islaamaa arganne waan caalaa fadli rabbal a'laa. Nuuf kenni furmaata Qur'aanni gumaata seerattiin bulmaata yoo nu gamtaan tolfanne akkaataa nu milkeessuun mala. Diin islaamaa arganne waan. Caala fadli rabbalaala. Kenna kee abdanna ya Allah, yoomuu sitti yanna ya Allah, ati nuuf dirmannaan ya Allah, dhuunfaaf gamtaan ulaa kee dhaabbanna ya Rabbi ya Allah. Islaama arganne waan caala fadli rabbalaala ya Rabbi.